Hey guys, jirtuu hordoftootaa fi daawwattoota maatii keenya nageenyi keessan bakka jirtanitti isiniif haa baay'eetu jecha baay'een badee dhiifama isin gaafachaa. Har'a kan ilaallu intala nafxanyiitti Sumayyaa jedhamtu tana waan ishiin odeessitu kan waliin ilaallu ta'a. Maal haasa'arti mee? እንጂ ልብሱን አልፈልገውም እኔ ሲፈጠር በመጣ ራሱ ሞሎያ ነው የማደርገው ቤት ነው ሞለውልበት ወይ መስታወቶቹ ምናምን ሞለውልበታለሁ እንጂ ልለብስ ረኒ ቢስሚላህ ስራ ማላጣው ደና ልብስ ዞ እንደመጣ ባይሆን በዛ ላይ ደግሞ በቃ ሳይድን የምታደንቅበት መንገድ ራሱ የሆነ በቃ ምንም እኔ እሱ ራሱ ምንም የግድ መስለኝ ይስቅ በቃ የግዱን እንዳትከፈው ደግሞ ሰው ምናምን ሳይ ምናምን እንዳንለው ማለት ነው በነገራችን ላይ ሌሎች ነው እንጂ እኔን አሸውደኝ ምክንያቱም እኔ ያውቃለሁ ግን ይገባል ዳግ ያረጋች ከሳይ ኦቅ ለከን ማወቅ አለብክ አይክ እኔ ብቻ ነኝ ያለ ምንም ነገር አንተን ማወድክ የመጡት ሁሉ ይመጣሉ ገና የሆነ ነገር ስትላቸው እንዴት እንደሚንሰፈሰፉ ይሄንን ወይኔ በቃ እንዴት እንደሚያረጋቸው እንዴት እንደሚሆኑ ሽቶ ምናምን ድንገት እንኳን ብንላይ ውልና ዋዋል ምንም ነገር አልፈልግም ካንተ ያለችው ልጅ እንግዲህ እኔ ምን ብዬ ነበር ሲመስለኝ ግን ልጅቷ የመጣችው ለገንዘብ ነው ስለዚህ ሳይድ ያው ገንዘቤን ፈልጋ ነው የመጣችው ለማለት ይከብደዋል አይደለ ስለዚህ ምን ማለት አለበት ራሱ ያስጠናትን ነገርና ማለት እኔ እንድናደድ ሮዛ እንድትናደድ ወይም ደግሞ በቃ በአጠቃላይ እንፈልጋለን የሚሉ ሴቶች እንዲናደዱ መሰለኝ እንደዚህ በቃ ያስጠናት ሁላ ነው መስለ ወይ ደግሞ እሱ ደጋግሞ ያለው ቃል እንደው ሰው እንኳን ማለት ትንሽ እንኳን ከተናገርከው ነገር ጋር ትንሽ እንኳን አትመሳሰልም እሷ ራሱ በቪዲዮ ላይ ዋናው መልክ ሳይሆን ዋናው ልብ ነው የልብ ውበት ነው ብላ ነበር ዜሮ ወላ የልብ ውበት የለ ወላ የመልክ የለ ዜሮ ከዜሮ ነው በኔ በኩል ማለት ነው በቃ ዜሮ እና ዜሮ ብቻ ማለት ነው እና እስኪ ዛሬ እንግዲህ ሰይድ ኦኬ ጋይስ አኩማ ደገተኒ ቱርታኒ እንታለው ነፍጠኝቲን ጉዲንሺ ነማጃ ይወቹ ዋንሽን ጅቱ አኩማ ደገሰኒ ቱርታኒ ቡቱቱ ጀቴቲኒን ሀዊ ቄጥ ይጀቹላ ቡቱቱ ጀመር ሰይድ ከም ቢቴ ኡፈተ ሺን ጃለቱ ቢቴ akka waliin argine beekee osoo hin taane inni ishiidhaan wal arguuf karoora akkasiiti waan manaa baheef yookiin gaafa yamaniidhaan dhufu karoora ishii argachuuti waan dhufeef iyyuu even guys yeroo baay'ee uffata Sumayyaa ilaaltan ta'e uffata gosa isiin jaallattudha kan inni ishii biteeru jechuudha bifa boora jaallatti Sumayyaan bifa magaala jaallatti uffata akkas iskarbii isii tokko laala waggaa meeqaffaadhaan iskarbii maboora uffatte har'as iskarbii maboora uffatte even profilein YouTube si iskarbii boora kan uffatte carqii booraa fi carqii magaala uffata Sumayyaan jaallattudha jechuudha Saidoon indogoggorre ani kana kashiin akkana gammadee fi akkana taateetiin hin jette kana manaaniyyuu walaawaladhu manaaniyyuu walaawaladhu ani siin akkana itti kana ani manaaniyyuu walaawaladhu kijibduu dhugaa rabbi guys maalidha Oromooni gabaa waan jaallatti arrabsitii jedha kanaaf iyyuu hamma uffanni itti bareede hamma bifa sana jaallattu bifa boora akkas bituullee numa dandeessi garuu osoo kennaa isarraa fudhattee waan jala darbeef seenuftee manaa walaawaladhu maalii ta'e ani kana manaanuu walaawaladhu siif waan guddaa ta'uu danda'a akkasiyyoo ta'uu danda'a jettee birqiif gooti jechuudha manaan walaawalachuu baattee even boorri jechuudha qamisiin boorri kan ishii bite bifa sana qabdi Sumayyaan jechuudha istaayilillee tokkumaan jechuudha harkoon isaa akkas ballatu istaayilii makanuma ishiin qabduun jechuudha moodeeluma ishiin qabduun wanni inni biteetiniin jedha jechuudha waan ishiin jaallattu waan bifu nama waggaa meeqa guutuu wajjin taa'e waan ishiin jaallattu bifa ishiin jaallattu qamisi akkam akka ishiin jaallattu dogoggoree miti Said kan bite jechuudha gabaa waan jaallatti arrabsiti kan jedhan dhugaadha hamma jaallatti hamma qinaatiin qabe hamma qinaatiin angabaggabeetiniin jedhe ani kana manaaniyyuu hin walaawaladhu ashi manaanuu walaawalattu ka manaanii walaawalanne dura osoo YouTubein calqabin dura gaafa yamanii deemtu maal barbaada deemteechu
maaluma barbaade yamanii dhayxe kaabaa xawaafuu dhayxe moo turistiif dhayxe moo calqaba gaafa yuutuubii atiif Sa'id hin banin dura maalumatu yamanii si fide osoo isa kana qabaatte osoo qamisii kana qabaatte osoo waan manaa walaawalattu qabaatte yamanii dhayxa hin dhayxu ture durumaayyuu manaanuu hin walaawaladhu maal jedha beektanii warri keenya talaqqantee fi bayyanatti hin danda'an jedhan sanaxxaltee fi bayyanatti hin danda'anii waan akkasii dhugaa rabbiyanii yeroo dhaga'e ture akkas jedhama. Fakkeenyaaf namni tokko yoo salaxxaneetiin hin jedhe kan akka isaan jiru fagoon deemina naannawuma keessan keessatti dubartii duraan mooyaa hin qabne takka warra ollaa jalaa laalte suuta jettee korrojjii gaafa mooyaa godhatteetti ana malee namni kan biroo hin jiru akka jettu beektani. Sumayyaa bakka isiin baate hin beektan lafa akkamii baddaa akkamii keessaa akka baate namoonni viidiyoo ishii yeroo dheeraa hordoftan yoo jiraatte kanuma waliin beeknudha jechuudha. Baddaan badooma qabaate osoo hin taane lafa keenya gaafaan biyya sanaa ba'u jette Sumayyaan. Ayisuusii gurguddoo qoraan feetu malee makiinaan iyyuu hin deemu karaan keenya sirraa yaadhaa miteetti. Intalli lafa akkasii biyya akkasii qilleensa akkasii sana keessaa baate kana manaanuu hin walaawaladhu bututtuu maalii akkasii asiin ba'ee moxmaaxxaa intalaa kana baalagee guys ilmi namaa ni kijiba namni kamiyyuu hin kijibu jechuun hin danda'amnu akka tasaa namoota muraasa yoo ta'e malee baay'inni ilma namaa kun hin kijibu garuu kijibni ishee kun kan daangaa darbe kijiba keessaa akkam beektan osoo kijibduu qamisiin irratti tarsa'ee dhumate dhugaa rabbii tarsa'e. Areerere kijiba akkanaa jalaa isinaa baasu rabbi. Bismillahirrahmanirrahiim. Nama osoo kijibu qamisiin irratti tarsa'ee dhumate maalittan? Ani manumaayyuu hin qabdu qamisoota hidhee yaadaara. Garaayyuu na nyaatte jechuudha. Sababiin isaa maali? Namni tokko godhatee moofsee irratti moofee ciccitee yeroo dheeraa ture. Ishii immoo kijiba keessa osoo afuuftu xurumbaa qabatte osoo gootu irra bututee dhumateera qamisiin. Dhuguma ishiiti kama qannaatee dhugaa rabbii. Yaniinnaati dhiisuu ni dide dhukkubichi naaffaa kun Sumayyaa. Wayini eessuma si fidan bada Sumee nama rartee yoo akka tokko garaana nyaatti maaliif namni tokko humnaa olii yoo dhibameetiin hin jedhe rakkisaadha. Amma dhibeen ishii kun qinaatiin kun humnaa olitti ta'eetiin hin jira itti ulfaateetiin hin jira. Namni hundiniyyuu ganzaba yoo kennituuf si jaallatu ana bichaadha kan natsaa si jaallatu kaffaltii tokko malee ani gaafa akkasettu gaafii kan natte akka kaffaluuf barbaaddeeyyuu akkas ta'eetiin hin jedhe sarraatanyaa isaa taatee maa wajjin hin turini ilmoo irraa dhaluu deemteeyyuu durumaayyuu dhirsaafniitii maal gootanii taatan ganzaba si barbaachisa taanaan sarraatanyaa isaa ta'u sarraatanyaa Sa'idii ta'u jechuudha. Har'ammootiyyuu waan hawwii fuudheef jechuudha. Baay'ee hawwii mucayyoo xinnaa fuudhe mucayyoo daa'ima jarjariinsa afaan ishii irraa laala akka daa'ima taate akka yaada hin godhatin jechuudha. Baay'ee jarjarti daa'imattiin jechuudha. Kanaafiyyuu Sumayyaan osoo dhalte akka isiin dhaltu mucattiin waggaa 15 caaluu miti tamaarii kifilii meeqaati tamaarii elemantariiti jechuudha. Kanaafiyyuu osoo dhalte Sumayyaan kan qixe ishiitu dhaluu dandeessi. Maaltu mee ilmee ofiiti qinaatii nama geesse gaa'es. Qinaatiin waan baay'ee jira namni ilmee ofiiti qanna'uun hin ta'u jaam. Bakka dhiiruma waan ta'ee fuudhe malee Sa'idoon kuni mucayyoon tun waan Sumayyaan isheeyyuu dhaluu dandeessu jechuudha. Mucattii waggaa 15 jechuudha. Maalitti qannaati? Baalagee inumaayyuu kan ishii kaffa'eetiin hin jedhi uffata babbareedaa sana agartii innaaniin isii gube hangabaggabe. Inni kan biraa mootu mana isaanii keessa agarte. Sa'idoo bakka jiru agartaniirtan viidiyoo kaleessaa irratti jechuudha. Sa'idoon kan jiru mana isaa keessa jira jechuudha. Kanaafiyyuu osoo fuudhuu baate osoo niitii isaa ta'uu baatte mana isaatitti hin galchu. Manni sun mana duraan ayyuu wajjin jiraachaa turan jechaadha. Kanaafiyyuu Sumayyaa teenna barri gubataa gubatuma siyaa ta'u barri hinaaffa masiifaa ta'u akkanumatti gubadhu aqqaaxxalan zarii nafxanyaaboo dhugaa rabbi ani durumaayyuu ishimaayyuu hin jaalladhu nama lafaa kaatee hin jibbitu gochoonni isiin dalagdu diraamaan isiin dalagdu warri waan namni baratee dalagu wal dalagdee bar diraamaan ishii gaa'es barattee barnoota hin qabdu wanni isiin baratte kifilii 3 hojiin isiin dalagdu waan nama kifilii 13 barateeti gaa'es kifilii 13
Wanti ishiin baratte kifilii sadan tana argaartanii guys kun harka kiyya argaartan miti kifilii sadan tana tamaarte Sumayyaan jechuudha timirti biraan qabdu. Kifilii sadi tamaarte nama PhD harka qabateetiin biyyattii marra aaruuf gooti bakka. Ani manaanii yuun walaa godha dhugaa akka isiin itti na aarsiteetiin akka manaanii walaa dhooti baala geentu qoshaashaan. Inumaayyuu ani jarjariinsa mucayyoo sanaa isin namoonni jibbitanillee jirtu fakkeenyaaf jarjariinsa hawwiin baay'ee jarjarte jechuudha. Hawwiin jarjariinsisi amalas ta'uu danda'a. Inuma nafxanyitti baalagee tana ishii jala deemuu irra ishii jaalachuu irra teenya tana jechuudha. Kan afaan keenya beektu intala Oromootiin yoo isin balleessite in gorsan yoo mara didde hin lolanii gorfatan jechuudha waan ofii jechuudha dhiiga keenya Oromoo keenya waan taate jechuudha. Kana nafxanyaa qoshaasha gaafa durii gaafa eerpoortitti yookiin iddoo booleetitti akkas isa dhaabsistee isa akkasitti goggoysiteetiin akka muka haafa hin qabne ol qajeelchistee hambisteetiin qilleensa argatte aalama addunyaan isatti kolfaatiin ture san osoo intala Oromoo taateeti akkas hin gootu ture. Dhugaa Rabbi eenyumayyuu haa taatu gara jabeetti feete haa taatu intalti Oromoo akkas Sayidoon gootu ture. Gaafa inni meeshaa hunda tashakkamatee dhufe sixootaa kennaa waan hunda isaa baadhateetiin dhufe isi sarpiraayiz gochuuf waan baay'ee irra deemnee haasawuu ta'a malee wanti addaan jiru akkuma gaaf durii isinitti hime. Footoo ishii gaafa jalqaba walitti dhufanii dirasii qabatee dhufe daa'imman isaa qabatee dhufe uffata daa'imman isaa osoo hin hafiin waan tokko osoo hin hafiin baadhatee dhufe indagana ammoo waliigaltee uumanii qaaraftitti fuudhuuf jedhe isa sanillee diisisiifte farrasiifte qilleensa raggattee badheeteetti akkasitti jettee kolfiti akka nama ilkaan mishaa qabu wayii baalage adurree. Dammoo dheengadde keessin garrama viidiyoo irratti akka hawwiin jirtu akkeessiti. Guys nama kamiyyuu rabbitu uuma. Rabbi gaafa uumu yoo miilallee si dhoggate yoo ijallee si dhoggate yoo harkallee si dhoggate si bareechiseera jedhee si uumeera jechaadha kan si uume uumaan kee jechaadha. Kanaafiyyuu akka waan hawwiin fokkattuu taate ija ishii akkas goote akka ijji ishii keessa wulliqqi jettu ishii agarsiiste akkeessite. Bafisuun hawwiin akkasillee jirtu. Hawwiin mucayyoo baay'ee bareedduudha. Kalariin ishiitu mucayyoo darbaabbaa bareedduu. Kan ishiin ija babaaftee akkas taate akkana jirtu. Hawwii tabiyyee waa jettee akkas godhattee ishee akkeessitu siyyuu nama si akkeessu dhaban. Shafaafaa afaan shafaafaa intala afaan shafaafaa. Nama arrabsuun gaarii miti. Uumaa rabbiitiin nama arrabsuun gaarii miti. Garuu yoo namni humnaa ol an bareedaadha. Kan akka kootiin jiru beekan akka kootiin jiru bareenni akka kootiin jiru maaliin dhaabaan maaliin kana ga'uun jiru jedhee namni humnaa ol birqiif godhee of kiraamesse mootiyyuu nama aarsa gaa'es. Kanaafiyyuu hawwii teenya harrallee si bira jirra borullee si bira jirra. Miiluma Sayidoo keenya gannuudhaafi haadha manaa isaa gaarii nuu ta'i si jaalanna mucayyoo bareeddu mucayyoo daa'ima xinnoo mucayyoo Oromoo intala safuun guddatte intala haadha abbaan sirnaan guddisteedhaati. Kanaafiyyuu si jaalanna hawwii teenya ati haadha manaa isaa gaarii nuu taate taanaani wanti sin jaallanneef hin jiru wanni nafxanyaa arraabnuuf hin jiru nafxanyaan irraa dhaleef malee nuuf hin taatu zarii namaaf hin tolle wanni nu arraabnuuf tokkoyyuu hin jiru jechaadha. Kanaafiyyuu si bira jirra ijoolleen keenya kan Oromoo hundumtuu si jaallatu waan ta'eefiyyuu gammachuu sittaa dhagahamu hawwishaa teenyaa sin jarna. Gaayisochii akka intalattiin Sumayyaa jedhamtu na aarsiteetu akkatti na laal jira miti akkasuma goggodhee na lololchiisa ifama isiniin jedha. Yeroo baay'ee isin irraa badeen ture biizii mata'eeti viidiyoo hojjechuun naaf hin mijanne sanaaf ifama. Akkana yaaddanni beeka namoonni gara keessaatiin bilbiltanii na gaafattanillee jirtu naaf mijachuu dhabeeti yookiin xinnoo ishee biizii ta'eetiin badee malee isin irraa baduun koo sirrii akka hin taane ifa naaf ta'a baay'ee isin jaalladha baay'ee isin kabaja like share subscribe gochuun dagatinaa please subscribe gochaan jirtanii namoonni haarofni subscribe godha share godha like godha. Maal kanan baatu bira dhaabbattu miti ani mootiyyuu keessan waan ta'eef iyyuu osoo na jajjabeessitanii dansaadha jedheetan yaada. Shaayii dhugaa baay'ee osoo odeessuu shaayiin koo na jala qabbanoota. Hin bareedu makrajii koo ilaalame dhugaa rabbi baay'ee bareeda. Halluu isaa mootiyyuu diimaa. Tabbaatu እንደሚያምር dhugaa rabbi baay'ee bareeda. Shaayii dhugaan jira shaayiin koo na jala qabbanoofte. Huddochii kanarraaf qabadhee dhufe kanuma fakkaata
baay'ee isin jaalladha. Bakka jirtan nageenyi keessan isiniif haa baay'atu.